Abukaadoo. Abukaadoodha. Natti barreessa. Moonii koo abukaadoo qabbanaa. Congratulations, first of all. Asumaan hordoftoonni Dr. Aslii waan ajaa'ibaa seenaa dalaydanii aangoo kiyyanarraa fudhachiiftan galatoomaadha. Rabbiin hojii keessan isiniif haa kennu. Mooniin immoo Gammachuu itti dhagaleeffadha. Anamma gadda guddaa kanatti dhagahame, gammachuun tokkollee hin jiru. Wanti na gammachiisamu hin jiru, maaliif 100,000 maqaa keetiin guutuu si caalaa wanni na gube hin jiru. Osoo san dura 99,000 qabattee takka guutte kuyyuu gammadu. Maaliif? Anillee maqaa ati 100,000 guutuutiin badhaasa qopheesseera maqaa hordoftoota kiyyaatiin. Kunillee na guba amma qofa. Jechuun mucaan kun nama shamarran baay'ee jaalatu, osoo olii gad deemu lapheen buute, yaa maqaa keetii fi maqaa hordoftoota keetii, maqaa hordoftoota kiyyaatiin Nakkiisuu qabda. iPhone Pro Max immoo sii bita jedhee waadaa akkuma sii seene, amma akkuma magaalarra jiru iPhone 14 Reedii Aadam kun. Kaasadha kuni, kaasadha, badhaasa osoo hin ta'in. Obsa. Kaasaa naa kafalame, galatoome. Kaayisaa akka hin jenne kaayisaa kun kiisaa baafataara. Kabiraatti. Kaayisaa baafataara dullattii kanarra iPhone itti akka jijjiirame kun jireenya isaa keessatti waan nama gaddisiisu, iPhone isas ta'e garii isaa qabatanii hin beekan. Samsungii qaban. Kanaaf amma shamarran jana jaluu barbaadan reediin amma booda iPhone kanaan isin jana jala. iPhone warri silkii dullattuu kana argaa jiranii Aslii Family jedha barreeffamni. Family doktoraatiin waan jettu yoo qabaatte ibsadhu. Amma sagalee ol ka'e, sagaleen kee baay'ee gadi bu'aadha, maali warra sodda jirta? Lakki, narraa fagaatee ijaan jiruuf hin dhaga'amu. Amma hin dhagama, haye haasa'i. Egaa akkuma jalqaba irratti seennee haasa'aa turre, kaleessa torban darbe keessa Aslii wajjin tapha taphannee guyyaa tokkotti hordoftoonni 10,000 Aslii Family follow na gootanii, kaleessa immoo kan hir'ate guutuu qabna jettanii, kunaanis maqaa keessanii 101,000, 102,000 galeera na fakkaata agammaatti. Kun maatii Aslii Familyti, kabajni isiniif malaa, hedduu naaf galatoomaa, abdii guddaan isinirraa qaba, naaf jiraadhaa jechuun barbaada. Aslii, atillee kabajamii, yeroo kee aarsaa goote followersiin kee guddachuu qaba jettee, YouTubeiin kiyyas asuma jala jira, YouTubeii kiyya subscribeiis naaf hojjaa, yeroo dhiyootti show kiyyaan nan dhufan isaaniin jedha. Kabajaa naaf qabdu, amma keeka yoo murree waa siloo. Homaa rakkoo qabu, dhugaa rabbi anuyyuu karaa deemutti jira. Guyyaa kamisaa kana liveii seenu yeroo jalqabaatii fi kabajumaatti hordoftoota kiyyaa qabduu fi nu ibsaa jirtuu fi amma yeroo baay'ee namoonni gurguddaan bakka kee kana jiran even nama galateeffatuu miti, warra rabbi nu galateeffannee jira. Isuma dhugaa. So kanumarraa ka'uudhaan namni nama galateeffatetu rabbiin galateeffata. So kanaafi dhugaa osoo karaa deemaa jiru mana hin gorree, mana hiriyyaa kiyyaa gorree siin haasayaa irra, mana kiyyaa miti, mana hiriyyaa kiyyaa jirra. So kanaafi karumarraa inboxiidhaan ijoolleen hedduun share natti godhanii si eegaa jirti moonet minaamin jennaan, hamma mana ga'uttan guyyaa kamisaa liveiin seenu, guyyaallee kamisa arri nagaatti jedheen ijoollee kiyyaan bahe. Ka arba yoo har'a adda baanu, zuhrina toora sa'a booda adda baanu, sabtii wal agarra ijoollee kiyyaa waan ta'eef hin beekan isaan. Kabajuma ati nuuf qabdu kanaa fi siif qabnuuf karaa osoo deemaa jirru warra ijoollee hiriyyaa kiyya gorree liveii seenne. So mana kiyyallee waan hin jirreef baay'ee galatoomii, kabajamii. Ijoolleen 1,100 wayii as jirtan kun ammallee mooneet follow tolchaanii isin galateeffachuu dhufte. Warra waan gaarii dalagee waaqa biratti illee toltuu argatu rabbi isin haa godhu. Kana qofaa miti, mooneet amma istiidiyoo qopheeffattee kaameraa waan adda addaatu irraa hir'ata. Sanillee guyyaa tokko sagantaa qabne familyn keenya akka kaameraa dijitaala guddaa sii bitanii fi dalagaa keetitti deebitu akka abdii sirraa qabna. Ijoolleen kalee galgalallee beeksisa $1,000, birrii 100,000 Itoophiyaatiin waadaa seenanii jiru. Sanillee ganaa keessan hin barreessineefi hin barreessafi. Kanumaan wal qabatee rakkoon tokko hin jiru, mooneet si wajjin jirra, si jajjabeessina. Si qofaa miti, ijoollee Oromoo hunda kamiyyuu nama waan gaarii saba isaatiif hojjeta. Akka carraa yoo carraa argame hin jajjabeessina, hamtuu nama ani hin qabu hin beekanii. Warri na arrabsullee hin beeka. An nama hammeenya namaa qabu miti, nama gandaaf laga bakka itti dhalaterraa, polotikarraa, bakka fedhe waan fedhe odeeggareerra rakkoo dhiiraa fi dubartii ta'uu isaatirraa rakkoo qabu miti. Si jajjabeessinaa. Maal jette? Asliin hafaa galateeffatan namoota isaafi. Nama 2000 baay'atee jira. Wayne haaro. Nama 300 qofa. Jaafariin follow naa godha. 1000 naa galcha Jaafariin. Jaafariin follow godha. Follow godha, namni 2800 godha. Miira keessa jirra. Miira keessa bahi. Gadee miira keessa bahi. Guys, double tap. Jaafariin follow godha hundi keessa. Meeqan keessan? Maasha Allah. Jaafariin nama 1000 akkanaa kennu barbaada. Saaliyaa. Nama leen ta'u. Beektu isaanii. Jaafariin follow godha hundi keessa. Hundi keessan follow godhaa. 1000 guutuuf follow godha Jaafariin. Guutuu qabda, nama guuta, amma guuta, makiinaa diimtuun darbe taatellee yoo guutte immoo anatu sitti qabate. Makiinaa diimtuutti argattee beekta? Mee argee hin beeku, na argisiisa. Inni agarsiisa, 1000 guuttaniif, yoo 1000 guuttan waadaa yoo guuttanii innis waadaan guuta. Isinummaa waadaa guuta. Waadaa guuta, kunoo nama 460 geettan, namni 2600 top one irra jiru kana follow godhaa, follow. Addis gifter ነው tola malu. Jabaadhaa. Siifuu. Tap tap illee. How are you? Share godhaa. Copy link. 1 million. Thank you. Oromoon galaana. Thank you. Siifuu Booti. Thank you. Jaafariin, Saaliyaa, Mootii, Siifuu. Kata kata jedhanii. Hundi keessan tap godhaa akkasumas. Warri na bira jirtan. Congratulations, galatoomii. Meeshaa. Meeshaa jabaaj. Ofiyaan namalee diddaan. Haadhoo koo adabamte. Tapha itti aanu adabamnaan keekiin fuula wal balleessi. Let's go. Keekiin kun as jiraani. Follow godhaan, top one, top two ምናምን baay'ina kanatti fayyadamaatin. Yeroo mucaan sun meeqa ga'e? Nama 500 koo eega'e laa. Nama 500 qofa tafe, nama 550 ga'e. Amma Jaafariin follow maan goone hundi keessan? Jaafariin 1000 naa galcha. 1000 guutu haarawa. Akkaawuntiin haarawa Jaafariin. Cidhaa miti, abbaa maru kunoo. Mooya tamtee moonii koo. Moonii koo, family kiyya qofaas ni jaalata malee ati firan qabdu moo tamte. Familyn kee kan asirratti hin qoosan. Family kiyya waan hin. Jilbiifatanii tap tap godhaa kun akkoo. Gaan deemsa. Doktor kuma bochisaa kiyyaa guuta jira, waliin guuta. Amma guuta. Enu jedhe. Jaafari moo inni mucaa. Jaafar kee kuma amma guuta amma. Tapha itti aanu hin guuta kunoo. Oh my God. No, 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 no. Allah Allah Allah. Hidhatanii dhugaaree qabdu. Bakka isaanii tumanii. Achi taa'ee lubbuun. Achi taa'anii nu tumanii barreessanii. Tokko Waan moo. Kai kama hundi keessan taatee hundi keessan. Galatoomii. Akka godhaa. Moni, Moni, ana moreedi jaalatta. Lamaan keessan. Lamaan keessan. Lamaan kana Moni dirqama tokko jaaladhu malee Akkamittan dhiiga kiyya jechuun adda dirqama baasa? tokko keessaa filadhu osoo hin jedhan. Tokko ajjeesi tokko hambisi osoo hin jedhan dirqama osoo jara lamaan keessaa tokko ajjeesi hin jedhan. Moni, Moni, Oromoo morma mormataadha. Maqaniif sirrii jiru. Oromoon didaadha. Akkas. Neetworkii kenna. Guys, akka na godhaa. Guys, tap tap godha miira keessa galaatini miira keessa maal? Guys, hundi keessa dabsaa. Aboonni immoo tap godha. Jaafariin follow godha hundi keessa. Namoonni 400 ta'ee barna. Jaafariin kuma kuusaa hundi keessa. Muzee galata. Ikaan, how are you? Guys, hundi keessan double tap, double tap, double tap. Har'a qofa. Keekiin ammuma dhumuu qaba inchi boonu. Nyaachuun qaba. Nyaadhee fixamu. Buluu qaba. Nyaadhu haadha kun. Akkaawuntii haaraadha follow godhaa guys jedha tokko maqaa keetiin godhate. Miskiina wallahi. Sidhaan taa'utu jiraan sheemini san qabu. Mana keetitti guddisu. Daffaanidhaa iyyuu bara mana onna faallee galaante. Xiqqoo Nuutiin ariina bakka biraa dhaqee hashawwatu. Gara manatti Bakka biraa dhaqee shawwati goota qofa maqaa kiyyaan banatu sun miyuutiin tarte as jala. Tokko maqaa kiyyaan banee 10,000 seene. Baabura Minilik eenyu qabaam? Guys, 900. Baabura? Baabura tokko naa kennaa. Baabura namni naa kennu hin jiru. Aboo baabura Minilik sana eenyu nu ergame? Namni baabura Minilik qabu hin jiru subhaana. Guys, Baabura tokko. baabura Minilik sana namni qabu hin jiru. Baabura. Baabura. Nutu guyyaa boqonnaatiin ayyaana kabajuu seenu. Sorry, I'm sorry. Tap godha. Hin jiru. Miss Itoophiyaa. Ati immoo kun hattuyyuu kennuu dandeetta. Levelii meeqa qabda? 27. Oh God. Itoophiyaa jaaladha jettii bara. Galatoomii ulfaadhu. Mataa ijoo barbaadama bakka fataa hin jedhu. Mataan qaba kabajaa keetiin mana namaa seenneetiin live seenne malee kamisa. Guys, warreen sirrii jirtan har'a Asilii familyn Asiliin King the House mootii mana kanaati. Maqaa isaaniin hordoftoota 100,000 dhaqee waan jiruuf gammachuu celebrate godhaatiidha kan jirru. Maqaa isaaniitiin kunoo keeka mureetiidha kanan jiru. Har'a homaa hin adabu bakka isaanii yoo barbaaddan ani isiniifanii adabama. Kabajaan ila karaa osoo deemu mana namaa ture. Osoo akka yeroo kaanii manaa seene nan adaba ture dhugaa dubbachuudhaafi. Hedduu naaf galateeffadhaa. Horaa bulaa deebanaa Asilii reedii ulfaadhaa yeroo keessan laattanii waan dhuftaniif asitti argamtaniif galatooma. Asilii family kabajaa isinii mala reedu. Kunoo kennaa isinii kennee jira. Kennaa isinii kennee jira. Kennaan kun in taa'a. In taa'anii. Thank you so much. Galatoom galatoom dhugaa rabbi. Kun Baay'ee kennaa galatoom moonii keessanidha. kennu jaalannaa. Sitti xiqqaataa ganaa kana olitti akka guddattee bakka guddaa geettu barbaanna. Thank you very much. YouTube anatti guddisa, okay? Waa takka YouTube illee waa hunda wajjin dhaabanna waan sodaadhate hunda. Ishii. Jiraadhaa ulfaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Neefis du'aa godhaa. Ulfaadhaa kabajamaa. Fayyaa naa ta'a. Asiliin family galatoomaan isin.